haadha tufaatiyyaa qaadha dalgadeema akkama godhee waa sitti himaa. Abbaa tufaatiyyaa maal dheeffattanii mee natti shaagodhaa mee maal rakkattanii. Haadha tufaatiyyaa bareedduu haadha tufaatiyyaa bareedduu qacalee sittuuma sodaadhee awwaansan kajeelee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan jirtan hordoftoota keenya. Situ bubbulee waan ta'eef. Daawwattoota keenya nagaa jirtanii anis nagaa jira deebi'ee dhufee jira. Badee jiranii beekaa Kadiir kophaa isaa dhufaa jira. Arrammoo deebi'aan illee dhufee jira. Deebi'eera giddimaan qabeef giddimaan harkisee laa. Ani leerattuu otoo dhabeetti mala dhufuu iddaan miti yeroo dura baadiyyaa deemee ture. Egas immoo Kadiirti daabira deemee taa'an illee salaam jedhee jira. Ani immoo waan na dadhabeef wanti natti hin tolinii hafee dhiifama jedhaa sumaanii. Warroonni immoo mana didaatirraa gara keenyatti dhuftan baga nagayaan dhuftan. Share, like, subscribe gochuudhaan maatii keenya taasisaniin jecha dhufuu keessaniif immoo guddaa sin galatooma isin jaalanna. Baay'ee isa galateeffanna. Share nu gochaa baay'ee nu jajjabeessaara baay'ee nuuf galatoomni nuuf jiraadhu sabboonaa keenya isaan jenna asumaan isinillee warra gara keenya dhuftanillee baay'ee galatooma galata qabdanii isin jaalanna. Isin kabajaa Oromoo keenya harka wal qabanne hanga dhumaa wajjin guddanna isiniin jecha. Egaa arramu maal qabni ambaajos miti gaa diraamaa bareedduu fi gabaabduu nama gammachiiftu haadha tufaatii fi abbaa tufaa jedhamne maal fidanii akka dhufan maal qabatanii akka dhufan haga dhuma viidiyoo kanatti ilaalaa koomentii fi like subscribe jechuudhaan akka nu jajjabeessan isiniin jecha. Hordoftoota keenya walaa jajjabeessinu wal qabanneetiin galma guddaa hageenya isiniin jenna. Viidiyoo keenyatti isin dabarsa. Nu wajjin tura isiniin jedha. Viidiyoo kana immoo waan xiqqoo qabannee dhufne garuu karoora keenya kutaa lamaffaa kutaa sadaffaa jechuudhaan itti fufa viidiyoon kuni. Har'a waan xiqqoo qabannee dhufne mee haala akkamitti tole kan laallee kutaa lamaffaan itti fufa har'a kutaa tokkoffaa haaluma kana ni jammarra nu faana turaa galumaatti. Anaa eegalu. Eegalitti eegalee. Siin eegala fakkaatallee. Abbaa tufaatiyyaa yaa magaala kaarruu wanti fedhe baris nu walitti naarruu jedha. Haadha tufaatiyyaa yaa diimtuu magaalaa biyyi nutti hawwaa gara keenya laalaa. Abbaa tufaatiyyaa hedduun si jaaladha yoo ati manaa baatu an baay'ee dhiphadhaa jedha. Haadha tufaatiyyaa dirqamaa fi malee odoo si hin yaanne takkaa ooleen bullee. Abbaa tufaatiyyaa bara ooluu waan guddaa sa'aatii takkaafuu si arguuf na muddaa. Dhuguma reema. Dhuguma itti fufi. Haadha tufaatiyyaa ati naaf badaasa yoo sirraa fagaadhu garaa koo naraasa akkana na godhala naraasa. Rabbi kasinaaf kenne. Garanni hagayu hedduun si jaaladha si obsuu hin dandayu. Haadha tufaatiyyaa si dhabuun naa taa'u daqiiqaa tokkoofuu ani sima yaada osoo natti tole yoomuu si barbaada. Halkanii fi guyyas. Anis akkasuma si himuu sodaadhee takkaas hin jibbine ergan si jaaladhee. Haadha tufaatiyyaa rabbuun nuuf haa diduu wanta wal jibbinuuf jiruun duniyaatiif nu waliin cinqinuu. Jiruu duniyaatiif wanta wal cinqinaa. Yaa habiibii kiyya hedduun si jaaladha. Ati hoo akkamii har'a si gaafadha. Haadha tufaatiyyaa ani immoo niin shakkaatiyya tee caalitti osoo sima yaadu aduun baate dhiitii. Rabbi kasinaaf kenne qabeenya uumamaa yoo an sitti beeke ati jaannatumaa umriin haa kaayu wajjin hanga dhumaa. Haadha tufaatiyyaa qaadha dalgadeema akkama godhee waa sitti himaa. Abbaa tufaatiyyaa maal dheeffattanii mee
irratti shaa godhamee maal rakkattanii? Haala tufaatiyaa bareeddu haala tufaatiyaa bareeddu qacalee sittuma sodaadhee awwaansan kajeelee. Abbaa tufaatiyaa fayyamaa qabdanii 80 guunnee sinan saalfattanii. Haala tufaatiyaa sila maal saalfadha? Haala tufaatiyaa sila maal saalfadha? 120 ani si jaaladha. Jedhaa kutaa lammaffaan itti fufaa arraba sumarratti dhaabnee abbaan tufaa akkana jedhaa tufallee akkana jetti. Mee kutaa lammaffaa hoo maal itti fufan ni ilaaltanii kan ammoo sheer laayikii gochuudhaan bakka ta'ellee bakka hin ta'inillee koomentii nu beeksisuudhaan itti fufaatiin hin jenna. Yoo isinitti tole kutaa lammaffaan itti fufa. Egaa hordoftoota keenya egaa amma maaliif walitti dachaanare kutaa lammaffaan isaa bifa gaarii fi baay'ee nama miidhagaa ta'ee fi haati tufaatii fi abbaan tufallee egaa viidiyoo kana kanarra mootu abbaa tufallee haadha tufallee fakkaatanillee fooyyessanillee dhufu isin immoo subscribe like share gochuudhaan didididid jecha akka gara keenya dhuftan nin jecha nagaatti akka viidiyoo biraatti wal agarrutti maasalaama yaa habiibi yaa galbi yaa